lifte maali mee daraja maanati diinii kana keessaa qabdu maali mee diiniin zamana kee kana hin uqqate moo hin beela'e moo hin dheebote moo hundaa reeysi keessatti osoo ati duniyaa qabdu diinii si keessatti daarahe namni diinii si keessatti daara hun diiniin daarayu namni diinii si keessa beela hun diiniin beelayu diinii duniyaadhaan ol qabuu ni dandeetta bar nama aalimaa ol qabuu hin dandeetta bar marti keessanuu gahee bahuu qabdaa bar ka shabaabaallee bahee bahuu qabda ka maanguddoollee ka ilma xiqqaallee ka guddaallee ka shamaraallee gahee diinii kana keessaa taphachuu qabdaa bar har'a yoo ati hin taphatin eenyu taphata gadaa duraaniillee ummanni gahee qaba ka oorruu fi qotatullee diinii kana bira dhaabate abboo kan aggaadhatullee diinii kana bira dhaabate abboo muhaajiraa fi ansaarri akka tokkoo miti kun lafa qotata warri ansaaraa muhaajirri naggaadatan kun ammoo rasuula rabbii jala oolan kun nigdii ufii deeman akka kanatti ammoo diinii nabii keenna utubanii asiin gayan nabii keenna bira dhaabatan diinii nabii bira dhaabatan akkatti abboo dubbiin beeytu ati sila akkata amma gadaa kana kootii bichaan nama madaalte kana suufa bareedaan nama madaalte kana shamizii bareedaan nama madaalte kana akka qaallichi jedhe abbootini gadaa namni kootii bareeda laalu ammootini gadaa kootiin daaw'aa gootu kootii bareeda goradhu jee isheetichi gadaa kootiin daaw'aa gootu kootii bareeda goradhu jee isheetichi dhugaa jedhe wallahi gadaa kootiin daaw'aa gootu kootii bareeda godhatan akka kee kana laalan ka haala kee kana laalanii akka ati kootiin nama madaaltu kana shamiziin nama madaaltu kana ta'uun qabu silaa sirriin nama madaalamuu qaba namni beekumsaan madaalamuu qaba namni nama awwaalame nama meeqa jira ka beekumsa qabu ka sirrii qabu ka ilmii qabu ol hin baaftu ati diiniin nabii keenyaa si biratti dheebatuu qaba si biratti daarahuu qaba nama aqiidaa qulqulluu si qaraasisu kana maa jala hin deemne maa ittiin hidhan yoom takka ammoo tiniin ammoo dhukkuba malee ati fayyaa himatte ati ufii uf dhukkubsite bakka dhukkubaa oolte nama dhukkuba sitti ammoo tiniin dhukkuba sitti ta'u jala oolte nama aqiidaa hin taane si nyaachisu jala oolte nama aqiidaa hin taane si barsiisu jala oolte kawaarijaa jala oolte shi'aa jala oolte gabariyyaa jala oolte qadariyyaa jala oolte warra ammoo tiniin sii galaatam diinaa nabii keenyarraa uummata akka quban qabne warra ammoo tiniin ulamaa ammoo tiniin gadiin deemu jala oolte warra ulamaa salphisu jala oolte warra aqiidaa qulqulluu ammoo tiniin deemu warra ammoo tiniin aqiidaa bareeda deemu kana jalan oolle silaa qalbiin kee akkasitti fayyiti situ shakkii ufitti naqe bakka feete oolte bakka barbaadde oolte bakka aqiidaa qulqulluun ooltu bakka namni aqiidaa qulqulluu si barsiisuun ooltu gaafii gaafattu nama aqiidaa qulqulluu irraa waan gaafattu nama aalima mutabahiran gaafattu nama ilmii rabbii keessa gadi fagaaten gaafattu wanni ati gaafattu ammoo tiniin qoolle warra ammoo tiniin amaamamaaf koofiyama godhatee hadiisuma takkaa lama beekumsa ammoo kennitee fi aalima jetteeni itti qooddee akkatti gaafatta ufii uf dhukkubsite akkatti hin deema akkatti diiniin hin deemti nama maraa darajaa itti kennite wallaalaa darajaa itti kennite sadarkaa itti goote aalima jetteen aalima sadarkaa isaa gadi buufte nama manzila isaatiin hin qubsiifne sadarkaa isaatiin hin qubsiifne sirratti wallaalame aalimaa fi ammootiin namni kun illee addaan wallaalte nama aqiidaa qulqulluu si barsiisuu fi aqiidaa kan si barsiisullee addaan wallaalte yaa kee taa'ii baradhu namarraa waa furadhu si utubaa jirraa diinii nabii kennaa nurraa furadhu si himaa jirraa diinii nabii kennaa nurraa furadhu manbaa ilmii sitti himaa jirraa furadhu bakka ilmii irraa fudhattu sitti himaa jirraa furadhu akii gatii keellee wallaaliin gatii nama diiniillee wallaaliin qiimaa nama diiniillee wallaaliin har'a ammoo tiniin osoo sheeni biyya keetii jiru ammoo tiniin ka biyya biraa faarsita ammoo ka beekumsa hin qabne aalima meeqatu ganda kee keessa jira aalima kee meeqatu balbala kee dura jira aalima kee meeqa ammoo masgida waliin salaatta aalima meeqa aalima masgida waliin salaatu ka ganda keetii ka barrii keetii ka ollaa keetii aaliman seetu nama gara biraati ammoo tiniin aqiidaa biraa si qaraasisu qaala Allahu azza wa jalla jedhee ingiliffa keessa buusi amaaranyaa keessa buusu sanuma ol darbita sanuma ammoo tiniin garra ittiin dhayxa sanuma ammoo tiniin kiinnoo tiniin aalimni akkasii hin jiru jettaan aalimni ganda keetii aalima sitti hin fakkaatu sheenii ganda keetii sheeka sitti hin fakkaatu aaqilli ganda keetii aaqila sitti hin fakkaatu hayyuun ganda keetii hayyuu sitti hin fakkaatu haala wal cabsinuun hin deemaa dubbiin hin deemti haala walirraa waa fudhatuu dinnuun dubbiin ni deemti haala beekumsa walii dhoysinuun dubbiin ni deemti haala ammoo hayyummaa walii dhoysinuun dubbiin ni deemti haala wal tuffannuun dubbiin ni deemti haala ammoo tiniin qiletti wal darbinuun dubbiin ni deemti haala keerii walirraan dubbanneen dubbiin ni deemti haala haqa walirraan dubbanneen dubbiin ni deemti sitti ammoo tiniin sitti illee hadhooytu aalima ganda keetii aalima jedhii baasii ol baasii irraa dubbadhu yoo ati aalima ganda keetii mul'ifte kuun illee beeka
yoo ati aalima ganda keetii dhoysite akkamittiin namni biraa sii beeka aalima ganda keetii situ mul'isuu qaba situ ammootiin hin laalu beekumsa isaallee situ mul'isuu qaba situ irraa dubbachuu qaba situ awwala itti hidhachuu qaba situ irraa haasa'uudha qaba aalima meeqa qabdaati ganda kee keessaa ollaa kee keessaa ka masgida waliin salaattu har'a ka bakka biraa faarsita nama aqiidaa biraa sitti waraabu faarsita nama ingiliffaan dubbatu faarsita nama amaaranyaan haasa'uu faarsita akkattiin deemtii dubbiin akkanatti nu hiikkatti akkanatti furmaatan argannu akkanatti haala aalima ganda keennaa ka ollaa keenna jiru ka masgida waliin salaannu tuffanne qiimaa isaa hin beeyne sadarkaan nama aalimaa qaldii miti haalaati amma keette kanaaniimi darajaa ufiitti keette har'aati har'a tiktookiin kun nama hedduu wal qixxeesse aalimallee wal qixxeesse beekaallee wal qixxeesse hayyuullee wal qixxeesse wallaalaallee wal qixxeesse har'a nama ammoo ilmii xiqqoo qabuu fi ilmii guddoo qabullee tokkuma godhe har'a nama aalimaa nama meeqatu jira abboo akkamitti sadarkaa tokko gootaati abboo ka har'a ammoo matnii afran qara'ee fi ka ammootiin sunana keessa fiige akkamitti tokko goota abboo kafannii hedduu beekuu fi kafannii takka beeku akkamitti tokko goota abboo kafannii 10 beekuu fi kafannii 2 beeku akkamitti tokko goota abboo